ani ilmoo kiyyaan irdaataa wanti inni kadhatu tokko hin jiru. Ijoollee koo ta'e sheexaa Ibrahim eenyuyyuu ni beeku jechuudha. Sheexaa macca ni beeku in beektu birrii itti galchaa tanan jira. Birrii itiif dirrib godhiitii qarii of harkatti nambisini muluu naa ergi jennaan itti erguu didee sababni miidiyaa irra ni dhufe akkam birrii of harkatti qabattiidha. Ani waggaa tokkoof ji'a shanaffaa keessan jira. Waggaa tokkoof ji'a shanaffaa kana keessatti guyyaa inni niitii fuudhee ji'a tokko birrii irraa kutee dheengaddamoonni miidiyaa irratti haadha kiyyaaf abbaa kiyya du'ee biyyoo keessa jiru mataa gadi galabbatee maxxansinaan birrii irraa kutee ji'a kana jechuudha. Isayyuu ji'a kana kun otoo hin xumuriin guyyaa 14ffaa irratti ollaan dhaqee argee ilmoon kee beelaa jira birrii dabarsiif jennaan kaleessa ofii kiyyaa fi kan inni andamoza koo fudhadhe akaawuntii koo irratti hin galfadhe kan ji'a kanaa tokkittiidha jechuudha. Siigalee kan dubbii dhugaansitti dubbataa jira abdii feetu fudhadhu feetu dhiisi jechuudha. Ilma dhiirati ilmoollee qabanaan jette miti. Dammoo risiitii kiyya akaawuntii biraa amma fideetan meeshiin isinii godhaa risiitii kan birrii maqaa isaa irratti galchaa ture tokkummaan amma seenee bahee mana kiyya maxxanseetiin hin jira tokkummaaf illee ergeetiin hin jira jechuudha. Birrii akkan galchaafii ture. Eshi ana dhaggeeffadhu waa tokko si qofan si kaafadha. Naafagitee sirrii Abdi please Habibi na dhaggeeffadhu madaamiin ona waan. Abaafattu qoy dubbattee tokko matti qabina dubbadhume abaafattu qoy. Amma wanti sitti muu barbaade ani qaama seeraa magaalaa Jimmaa keessa dhimma daa'immanii dubbisuudhaaf hin barbaadan ture argachuu hin dandeenye. Mikinaatum ijoollee koo miidhaa jira jechuudha. Adamatti fide. Yeti. Algabbaadha. Ina kanuma wal sigalchee nuti laal garaagarana laallee dubbii miira keessan seenin tokkoti. Lammaffaa tasgabbaahii nutti himu waan jiru. Asiis gaafannee isas gaafannee waan jiru laalla. Mee nutti tasgabbaahii si dhaggeeffataan jira himadhume. Barbaadu tokko illee hin jiru jechuudha. Isa faanallee haasa'uu hin barbaadu. Ani isaa waliin illee haasa'uu hin barbaadu tokko ani abdii wanti nan siimu dhuguma ilma dhiiratiif yoo dhalatte ati ilma biyyaaf dhaabbatu tokko taate ilmaan koo boru bakka guddaanaaf qaqqabu abdiin irraa qaba. Ijoollee koo hojjedheen danda'adha. Miidiyaatti son hin baasina. Deemtanii sirdaataattiin hin kadhatinaa fi ijoollee koo fuudhi magaalaa walisoo mana naaf ta'a jetti geessitii jechuudha. Obbolaa qaba birattan galchaa mana ijoollee kanaaf ni ta'a jette qabii fi ijoollee kooti ana kiraarraa kaffala isa immoo niitii isaa wajjin abadan isa hin qallabu wanta nan isa qallabu tokko hin jiru. Dabareedhaan dubbanna taalitti. Kana isinitti muudan seeni malee heerumettee baatee natti himne kan inni jedhu sana rabbi isarraa haa gaafatu. Ani wantan inni itti himin hin jiru wantan dhoske hin jiru. Innis intala Wallaggaa fuudhee waggaa 2 biyya Saudi Arabiyaa keessatti wajjin jiraatee intala durbaa tokko irraa argatee ishii nikaa ishiin kennine ana nikaa tokko narraa buusee nikaan 2 irra jira naa kenni jennaan inni dide sadaffaa niitii hidhatee jira. Namichi asirra dhaabbatee akkanatti dhufee maqaa namaa xureessu kun innuu maqaa xurii qaba. Kanuma qofa ilmoo koo harkaanaa fuudhi fooloos hin gaafadha naaf deebisi yoo dandeessan jechuudha. Qaamni laallatu tokko qaamni seeraa tokko ilmoo koo harkaanaa fuudha. Haadha koo qaadha qaba abbaa qaba haadha kiyya obbolaa kiyya biratti galfadheetan ilmoo koo nan jiraachifadha. Ilmoo kootiin irdaataa abadan hin kadhatin ani immoo birrii caatii ittiin qaami jedhee niitii kee wajjin siin qallabu mana rabaan jira goora rabaa keessa rabaa dhiqee dafaa qanaa jedhee gubadhee birrii sitti ergee siin qallabu abadan. Ilmoo koo muraa immoo birrii irraa mi'ootii godhadhuuti waa tokko hin dubbata obboleettii kiyya. Abdii dhaggeeffadha. Ani sis hin beeku isas hin beeku ati ijoollee walisoo ta'uu keessa hin beeku inni ijoollee sigimmoo ta'uu isaas hin beeku wallahi amma wallahi fi kana galee dhimmicha dhaggeeffadhee galeen aare mucaa daa'ima sana argee tokkuma dubbiin ulfaataadha. Dubbiin haadha manaaf abbaa manaa ulfaataadha. Ispeeshaalii ijoolleen gidduu jiraannaan ulfaataadha. Ijoolleen hoon jiraanneen viidiyoo yoo hojjedhee maxxanseetan beeka. Addaan baay'ee dheeraan. Shari'aan hin eeyyamu amantaan qabuu hin eeyyamu garuu bultii keessan diigaa adda addabaa nama wajjin jiraachuu dandeessan fuudhaa jedhee dubbadheeraan. Waliin ajjeesinaa waliin miidhinaa maatii waliin tuqinaa jedhee viidiyoo hojjedheetan ture kana dura. Amma kanan jechuu barbaadu wannan obboleettii kiyya yoo haqa qabaatte yoo dhugaa qabaatte waan si gaafannuu deebista. Obboleessa keenya yoo haqa qabaatte yoo dhugaa qabaatte Khalid waan si gaafannuu deebista. Maaliifi ijoollee sabiyyee qabdu ammas gidduudha. Ijoollee lama babbareedduu si qabdu rabbi isin haa guddisu. Amma wal jibbuu dandeessu amma wal loluu dandeessu garuu jaallattanii jibbitanii ati isheenis wal jaallattanii wajjin ciistaniittu ilmaan walirraa argattaniittu yeroo bareedaa wajjin dabarsitaniittu yeroo gaarii kaleessa wajjin dabarsitan ilmoo babbareedduu rabbi gidduu keessanitti uumeef jecha jechoota fokkisaa
mucaan kee dhagaa obboleetti waan nama dubbatte obboleessa kee mucaan kee dhagaa afaan oromoo waan isin nama dubbattan yoonas bira dhaabtaa dhaggeeffataa jiraachuu danda'a. Akkamitti haati koo haati na deesse akkana siin jetti akkamitti haati na deesse akkana siin jetti jechuu danda'a mucaa biraa fageessi jalqaba irratti. Mucaa bira teessis laayivii kanan galini waa'ee haadha kanas mucaa sanatti hin himini waan uumame rakkoo siif ishee gidduu jiru daa'ima kanatti hin himini obboleessa kee yaate maaliif haati haadha abbaan abbaadha rakkoon gidduu keessan jiraachuu danda'a rakkoo gidduu keessan jiru isinirraan hin baane addaan ba'uun namni waggaa 20 wajjin jiraate addaan ba'a tillaa yaalle namni waggaa meeqa wajjin jiraate addaan ba'a. Addaan ba'uun haaraa miti isin irratti. Kanaafuu daa'ima keessan keessa sammuu daa'ima keessanii keessa summii naqarsaa bara baraan sammuu daa'imaa keessaa hin baane akka irra keessan hin barbaadu. Amma gaaffii ani gaafachuu barbaadu obboleettii fi kabajamtuu. Ati kan obboleessa keenya kana gargaaruu dhiiste isa tun taane obboleessi daa'imman kee kana gargaaruu dhiiste erga ni jaartii fuudhee himoo ituu ni jaartiin fuudhin. Gaaffii kana maaliif gaafadhee? Erga ni jaartii fuudhee yoo jette ji'a 3 moo ji'a 6 jedhanii ati immoo kan bilookii goote akka hin dhagayetti malee waan hin dhagaye qabu akka hin dhagayetti immoo waggaa gaheeraa jedhani. Kana immoo gaaffiis gaafannee ragaa waliyyooti nutti himte rakkoo jiru. An akkasitti hin qabu yaa abdii ani haadha waan fedhes yoo ta'e isin akka ilmoo keessan ishee akkasii jedhee haadha kiyya arrabsee boochise haati kiyya ni boochee jechuudha isa dhugaa rabbiif dubbachuuf taanan maaliif isinis mucaan kun jechuudha baay'isoo maqaa kiyya bichaa otoo hin taane ani intala shawaa ta'een jimmaatti heerume maqaa kiyya bichaa otoo hin taane akka jimmaatti illee maqaa keessan cabsee jira jechuudha. Miknaatum ilma jimmaa jedhamee walisoo keessatti waamamaa jira waan ta'eef ani immoo intala shawaa jedheen isin biratti illee waamamaa jira waan ta'eef. Kan biraa asitti wannan si gaafadhu gaaffii koo akka tina deebistoonni hin barbaadu tokkoffaa waa tokko naa dogoggortee kaate waa lama tokko na dogoggorte wanna akkan ilmoo kootti garaa jabaadhu na godhe isanni haadhaaf haadha kofaan arrabse indi bakka ijoollee maal si goote daa'imman kee koo inni isheen si goote hin jiru. Abdii maalatani ji'a kana siin jedhe bar ji'a kanarraa yoo guyyaa 13 kaleessi guyyaa 13 ji'a kana kan inni itti erguu dhiisi itoo haadha keetti fakkeenyaaf armee kee abbaa kee wajjin sagalee hin taane irratti ilmi namaa tokko hidhee miidiyaa irratti mataa gadi galabbate ati immoo intarneetii fayyadamiitii dhaqii daataa guuttadhu birrii kootinii dhaqiitii haadha kee ammas dabalii galabbate jettee birriitti ergitaa mee gaafin sii gaafata. Asirratti ani wannan siin jedhu isa minni murtee kan keeti garuu kanas ta'e sana daa'imman kee kanaafan murteeffadhe kan obboleessa kiyya wanti ani murteeffadhe maani birriin ani itti ergu daataa bitee erga isa tiiktook irratti maatii ilaa dhaggeeffadha obboleettii kee ani si caalan beeku ani si caalan beeku garuu amman beeku sitti tokkoffaa mucaan kun kaaliji jimmaan bakka bu'ee miti kan walisoodhaa fuudhe first of all wanni sirriitti beekamuu qabu. Jimmaan bakka bu'ees walisoodhaan fuune sigimmoo bakka bu'ees immoo sin fuune kan si fuudhe kaalidiif kaalidiin qofa namni tokko badiyoo yeroo balleessu isatti itti gaafatama malee ifiniif abbaan saayyuu ittiin gaafataman maaliif qophaa isaatti badii balleessa waan ta'eef inkaan isa miti ijoolleen isaa gurbaan kee bareedduun sun badii abbaan manaa kee balleesseef innati amma adabaan jirtu itti gaafatamummaa fudhachuun qabu waa'ee ati garaadhaa haadhaa garaa kee keessaa deesse ilmoon sun si marrada bor bakka guddaa ga'uu danda'a ituu ati jirtu mucaan kun dhukkubsatee qaamni isaa miidhamnaan boruu gaabbii sana keessaa sammuun kee nagaasii baasuu hin danda'u. Meebii ijoollee biraa qabaachuu dandeessa. Ijoollee 5 miti ijoollee 20 qabaate tokko keessaa hir'annaan hammam akka sitti hir'atu si isa garaa keessaa jedhee ciniinfatee deetu beeka. Kanaaf amma gara furmaataatti deemuufi please obboleettii kee qaalee hojiirra hin jiretti itti gaaffii si gaafadhu kana naa deebisi. Mucaa kanatti dhaabdee yoomi erga inni jaartii fuudhee immoo si arrabseeti moo sababni maali kana jedhi natti miti sirraan. Isin jedhame birrii irraa dhaabuun koo guyyaa 10 qofan irra dabarsee birriitti ergaa tanan ture kinoo risiitii tokkummaatti ergee tanan jira kan kaleessaallee kan ji'a ramadaana keessaallee kan ramadaana boodaallee kan maqaa namaatiin irra galchillee inni mana hidhaa wayii rakkoo wayiitiin mana hidhaa seenee jennaan mana hidhaa keessaallee 54,000 kaffalee tan ramadaana guyyaa 25 jechuu risiitii isiniifan erga mana hidhaa keessaa isa baasisee jechuudha har'a namicha akka safaan guutee dhufee asitti na himatu jechuudha. Lammata irratti immoo ijoollee koo immoo dheengadda sitti mee sababni ani guyyaa 10 kana birrii irraa dhaabee fi sababa inni maatii kiyyaa miidiyaa irratti deemee
sagalee hin taane irratti haadha ta'uu qabu haadha kiyyaa abbaa du'ee jiru ta'uu qabu innillee abbaa du'ee jiru boolla keessaa fuudhee galabbatee miidiyaa irratti ittiin deemaa ture. Sababni ani birrii guyyaa kurnan kanarraa kuteef kanaaf ijoolleen immoo dhaqanii naa eegi miutii qabadhuuti isaan gaafadha naa eegi. Khalid miutii irraa gaafadhu gaaffiis gaafadhaan. Abeet. Ela amma dubbasutti abdii waa tokko gurra si buufachuu barbaade waan ifanaan taane. Eega guyyaa kunnan kana reefu guyyaa kudhan lakka'amoo utuu waliin loliin dura guyyaa kudhan irraa kutte laa seenatti fanaan taanes keessatti reefu eega irraa kutte guyyaa kudhan lakkoofsisamoo utuu waliin dhabiniin dura guyyaa kudhan wayi lakkoofsisee naan sana booda wal dhabaniiti fanaan taane guyyaan kunnan kun. Jechuun Raamadaana keessa ergeera. Raamadaana jechuun erga ba'e ji'a lama miti? Anuma waan ergeen jira bari iidittillee ergeen jira Ramadaana maaliif akkana jedhe beektaa? Tole ansii hubadheera deebiin deebisaafi. Maaliifan jedhe si beektaa tokke erga bilookii na gootee waggaa gaheera jettan sila. Arafaanuu ganaadha hoo erga Ramadaan Arafaanuu ji'a lamaaf bultii kudhanitti. Jedhe kaayaa akkas jedhe. Anu ani gaa akkanatti deema biroo garaagaraa nan deemu. Khalid mee nutti yoomi kan isin ijoollee gargaaruu dhiistame? Kummaa. Ana abdiidha. Abdii. Mucaawuni waggaa bara 2000 gaafti siin deemtee bara 2000 guyyaa 17 ji'a 7ffaa bara 2024 guyyaa siin deemte. Kunoo meedikaala siin si ergaanii tokko jedha achirratti naa qabadhu. Waa'ee si waggaan keenya jettee fansii fide. Lammata isaa immoo ilaa nama ijoollee gaayyaa jechuudha gaafa ni dhaadha qusana ijoollee beeloftee kunoo laa mucaa jaarsummaa dubbate yaa nama ne mucaan eegasii ijoollee gargaarlataa jira akkamitti ati ilmoo dhalte kana gootee gattaa jedhee guyyaa 2-3 sheexaa amma siin jettu kanatti ergite namicha waa'ee guutuutiif waa'ee ilmoo kootiitiin natti hin nufinii yoo dhimma mataa keetii qabaatte malee jennaan. Namichi ani shaarmuxaa wayina seete moo dhimma mataa keetiiti sitti dubbadhu. Ani wanta sitti haasa'u waa'ee ilmoo keetiitii fi waa'ee ilmoon kee gosiin kanaa badaa jirtu sitti dubbataa jira malee waa'ee dhimma sitti haasa'u waa biraa maallaa godhe jedhee taatiin ilmoo kee hin feene maallaa goota jedhee. Gaafatame deebisuu dhiisee deemaa jira. Ana maciitii isa keessa deddeemaa hin jiru. Gaafii isa gaafatame deebisini badeebisu akka namaatti yoo himannaa beeku. Khalid dhiifama guddaa wajjin sirrii jette isiini. Asitti sirriidhuma jette la. Maaliif yoomi kan isiin deeggarsa ijoollee ofii gargaaru dhiiste guyyaa. Birrii 6 natti ergitee birrii waggaa 2 guuttee birrii 6 qoftee natti ergitee narraa dhaabdee. Koi naangalle. Naangalle koi. Naangalle roosii jedhu birrii 6 moo birrii 6 dura natti ergiteedha. Ela waggaa 2 guutteetti amma. Sigala. Birrii 6 yeroo dhattu natti ergitee turte. Kan jiru birrii 6 kan walitti qabame jechuudha. Lakki birrii 42 birrii 36 natti ergaa turte. Sigalee birrii 6 wayii kan sitti erguu dhaabde amma erga sitti erguu dhaabde. Waggaa tokkoof ji'a 4 siin jedhaa jira. Eshi Ramadana Awwallulan. Gaddaatti sitti ergine iidii gaddaatti. Siifan ibsa sammoo. Silkiin bilookiidha natti dubbachuu hin dandeessu siin. Sigala aleessa ijoolleen boo'icha dhagaanii ijoolleen kee du'aa jirti yaa qaalitti mucaan akka ijoollee dhiisee deemuu qabu akkamii akkana goota jedhanii kaleessa jaarsummaatti dubbanna birrii 7,000 erginaanan lakki wallaahi an birrii kanan fuudhu. Ijoolleen iidiitti meeqa ergite? Iidiitti ergiteetti moo ergine Khalid? Iidiitti moo? Amma siin ergite hin beeku ani mee gaafadhuun natti hin dubbattu ani riisiitii siin agarree wanti siin natti dubbattu hin jiru birrii 9,000 wayii argeetan ture birrii 9,000 wayii naa ergiteetti isin immoo natti hin dubbanne natti hin dubbanne. Naadee koigaa sitti la Khalido sila sitti meeraan birrii 9,000 ta'u birrii 900 ta'u birrii isinoo erga bilookina gootee ijoollee gargaaraa jirtu ijoolleen harkatti gattee erga jettee hoo gooteera birrii Ramadaana darbe sitti erguu simaa nutti mudidde. Dhagaa egaa akkasitti himne natti hin ibsine siinii dhuftee sigala. Amma la maaliif akkas gaafate beektaa? Waa'ee lola keessa amma reefan dhaga'anii birrii ergame amma reefan dhaga'a. Ma akkamitti olaaltaati birriin akkaawuntii keerratti dhagalu miiseejiin siin galu? Miiseejiin naan galu. Eshi akkaawuntii keera birricha dhaqxee nagarreeti? Ani birrii akkana ammatti birrii dhagaye akkaawuntiin 2 wal irratti banamee jira jechuun sitti dhufee naannatti ilaaluu dandeessa. Haa miiseejiin naan galu. Maaliif akkas gaafate beektaa? Siinoo ijoollee qabdi ijoollee
Na jechuun na ibsi Meesheejiin na biran nuku ani immoo birrii akkaawuntii irraan qabaa. Si galee birritti hojii sittan hojjetadhaani loomiyaan nan hojjetadhe birrii akkaawuntii irraan galchadhaa dhaqee tan fuudha malee namni guyyaa gaaffii kooriisiitii birrii ammanansi erge jedhee natti erge hin jiru. Si galee silkiin bilookiidha waan ta'eefi ani natti riisiitii Guutuu dandeessi. Koi tokkeeko sittan dabarsa yeroo hin barbaadu garuu koi Khalid. Guutuu dandeessi. Kanuma qofa hin barbaadu. Guutuu dandeessi. Okay, go deem abdi waan gaafa deekaba. Ayyee deem abdi. Era Khalidoo kiyya. Dhiifa manaa godhi. Asila dallanii ifa arrabseen ture dhiifa manaa fagootuu nan gaafadhaani. Ani waa'ee ijoollee qalliin beekan. Ilmoon dhiiraa rakkatee ijoollee ofii guddifata taanaan ana dhiiras abbaadhas haadhas badaan jaalladha dhiira akkana. Kanaafis hin galateeffadha. Garuu sooba tokkitti keessa buufteena wallaahi billaahi hin milkooftu Khalid. An abdii geetaachoo jimmaan jira yoo jette qaamaanis ol argine sittaa soonaan danda'a. Garuu mucaan birrii si ergiteetti ta'ee ka'ee isiidhaan ilaa isiin si jibbuu dandeessi bara. Si faana adda ba'uu dandeessi, si dhiisuu dandeessi, mirga siidaattis fuuteef waan ta'eef. Garuu ijoollee siitii birrii wayii ergiteetti taanaan birriin ergine meeqa ergite si gaafadhu jechuurraa qaxxisaanuu deebisiitti rakkoo keessan dubbanna. Sitti maatan jira abdii. Ayyee. Ani waggaa tokko biyya afurii namantii fida bar. Nama si nama himataaltu kan bira dhaqee qaamantii fida. Aan birrii meesheejiin irratti hin galu. Siifa galu. Natti sin ergine isiin. Natti sin himamne. Ani immoo birriin nan dalagadde akkaawuntii irratti walitti qabataa ture. Galamiti abdii. Kanaafuu mee namni siin guyyaa gaaf tokko birrii ergeeraa. Riisitii itti ergeeraa itti eenyu godheeraa jettee natti yoo dubbachiifte ta'e rakkoo tokko hin qabu. Namni maaliif sitti dubbata obboleessa kee qoyi? Abdii waan gaddaa muraa tokko. Ammas gaaffiidha siifan deebisu. Birrii namni sitti erguutti hin beektu waan akkaawuntii irraa baafte hanga yoo naatti hin qabdu jechuudha waan isin sitti ergite bakka waan. Jechuuni? Kee malee. Ilal, isa dalagattu loomiyaaf jiddii sana irraa baaftu isa keetiin yeroo tokko na hubadhu. Yeroo tokko na hubadhu. Isa dalagattu hin beekta loomiyaa fi waan bakkee irra galu miisejii waan sii dhufuuf hin beektu. Hanga yoo nan baafne jechuudha isa dalagattu baafte inuma waa bibbitti mala. Laaksiyaan birriitiin natti ergite wanta baase tokko hin jiru birriitiin natti ergite miisejii natti ergite ani immoo beekuu hin dandeenya. Eeshi dabalataan qarshii akkaawuntii irra jiru hin beektu. Beekuu hin danda'a. Wani immoo tuutiin birrii sitte qarshii akkaawuntii hoolaaf jiru beeka. Eenyutu galche jechuun bakkee birriin irra gale hin jiru gaafa beektu isumatti dalagatte qofa. Manaadis. Ani ilaaluu hin danda'u. Khalidoo. Silkiitti irratti akkaawuntiin hin jira ammaa dhaqee ilaaluu nan danda'a baasuu nan danda'a birrii sinna ergitu immoo miiseejiin lakkoofsi miiseejiin irratti eegatii ijoolleen baxabbatanii hidhamee jira waan ta'eef miiseejiin wallaahi akkuma Khalidoo kiyya. Habiibii kiyya waan tokko rakkoon qabu. Ijoolleen harkatti beeloftee jettee garaan araastee mimmaan na dhufe bishaan bareedaa sun miidiyaarra dhufe. Wallaahi billaahi tallaahi rabbi nagaan nan bulchin. Erga dubbiin kun dhumee akkaawuntii sarkaa fudhee birrii si galchuufan ture ammaan. Isa rabbi guddaan na argu ammallee dubbachuun maaliif ilmoon qaba waan ta'eef garuu na dhaggeeffadhu. Wannan siin jedhu kuni wallaahi si fayyaduu malee si miidhuuf miti. Qabxii si gaddisiisuuf miti. Waan biraatiif miti. Wallaahi obboleettii keenya kanas baddaluun barbaadan. Asii isiis hin beeku. Wallaahi takkaas hin argees hin beeku. Garuu wanni ati sila jettee ijoolleen harkatti gattee ijoolleen beelaan harkatti dhumaa jirti ijoollee kana gatee hin deema jette. Garuu isiin ji'a tokko dura yookaan iidiitti birrii ergiteetti. Iidii jechuun immoo ji'a tokkoof guyyaa muraasa wayi guyyaa 20 guyyaa 20 wayi. Kana jechuun abdii waan itti dabala naa gaafatta waan sii dabala karaa keessa waa innatti mate wayitii waa qabsiisee sitti maa. Mucaa kanaan jalqaba irratti intalaan dhugaan kee wati dubbatti malee hin argamu jedhee kaasiin itti maan ture kottu dubbadhuudhaa ture garuu isatti waa inni natti hime tokko akkasiin illee hubattanuu fi gaafa natti immoo waggaa tokko na bilookteetti baddeetti narkaati ani argu tiiktookii namaatiin ilaala laayivii sesseentii anaan na dhiibtee kutteetti daa'ima waan an nyaachisu dhabee narratti rakkatee jedhee natti mate kanas itti na hubadhu jedhee waggaa tokko naan jedhe kan inni anaan natti mate karaa keessoo hayya sii barbaada sirkaa baddee narkaa baddeetti garuu tiiktookii irratti yeroo tokko tokko akkaawuntii namaatiin nan argaa malee narkaa qaata baddee birrii naa erguu miti iyyuu fayyaattuu qaata narkaa baddee waggaadha naan jedhe qalbii keessa kaa dhufan karaa keessa waa hin natti hime kun deem. Bareedaadha. Baay'ee bareedaadha. Tokkoffaa
jechi ati sila jettee ijoolleen harkatti beelaa tokkummaan isa dabaleera. Ilaa isii kana qofa addanaa baase ammaati Kaalidoo sirrii taasaa dubbannaadhaaf. Birrii isii sitti ergitu homaa hin agarree akkaawuntii keerraa homaan baasni ati. Agai Abdi. Qattisaa qofa naa baasee Namni natti guyyaa gaaf tokko hin jiru. Namni sitti muun dirqama miti bro. Natti dubbatee birrii amma nan ergee naan hin jedhu. Akkamittan beeka wayi siriidhaan isiin natti erge abaluun natti erge akkamittan beeka miiseejiin natti dhufu maqaan nan dhufu. Ma ati intirii miti kan dhaggeeffatu baasitani ma ishi na dhaggeeffatu ati tokkoffaati damoostanyaa miti waajjira mootummaa keessa hojjettu damoonni ji'a ji'aan siin galu tokko hawaalaan hojjettu namni biyya alaatti birrii si ergu hin jiru sii mala namni birrii si ergu jira sii mala kan biraa. Qabda nama si ergu. Naaf erge. Eenyuun si ergu. Eenyudha. Eenyuun. Obboleettiin achi qaba. Obboleettiin kee darasanyii birrii meeqa sii galchitee beektu kan jiru meeqa sii galchite yoom sii galchite. Maqaan si obboleettiin isaa. Obboleettiin nu dhiisan. Waa tokkitti walitti dhabni maal karaa dheeraa deemu. Waan itti gurbaa kaatti dhooseen. Ambadaan turu qoy. Abdi. Obboleessa kiyya Kaalid. Riisiitii samma sitti erguu hin danda'a. Kaalid na Riisiitii samma sitti erguu hin danda'a. Abeet. Kaalid na dhagaye. Dhugaa waliin aduu. Daarii naannaanu. Barbaadaan oolu. Qalbiin nan beekaa natti himtu akkasiin akkaawuntii irra galchitu nan beekaa jedha sagababa maaliif jedhe. Obboleettiin kee dhaggeeffadhu na fichisiis. Obboleettiin kee isa ergitu namni biraa isa ergu nama maallaqa si erge sitti ma namni si erge namni tokko namni dhiisu hin jiru maallaqa si erge amma kanan si erge kuma shan yoo si erge kuma shanin si erge kudhan yoo si erge kudhanin si erge birrii soddoma si erge namni birrii si erge callisu tokko hin jiru obboleettiin kee tokko. Ati akkaawuntii irratti loomii ati lagattaa guyyaa guyyaa dhattee pilaas godhaa jirta idaa jirta jechuudha irratti. Si galee hin beekte maallaqa irra jiru. Kana jechuun ati maallaqni irratti dhufes hin beekuu irra galchitee natti himne jechuudha maallaqni irra galeera. Ishiin ergitee hin beekuullee nuun jedhi malee maa fagoo nu geessisa obboleessu. Kun akkaawuntii fakkeenyaaf nan baasa natti ergitee itti risiitii deemuu barbaadu. Tokkummaa na dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Ilaal dhaggeeffadhu yeroo tokko akkaawuntii 34 dhaggeeffadhu qoy. Eenyuun baradha. Abdi. 44 waan isinitti himaa nan agarsiisa booddee abdii dhagaye. 42 fi 350 Muhammad Muhammad Aliyyi kan guutuu dalii irra galche jechuun gaafa Febraarii 19 2025 jechuun waggaa tokko dura kun natti ergite atis geetti. Febraarii 19 2025 tokko okay. Abdi risiitii isinii dubbisu moo haasaa dubbat? Biroo dubbii bara argadheera garuu ani Itu nama sinar indalasiisin akka nama guddaatti akka nama barate tokko akka ilma Oromoo tokkotti dubbadhee dubbii kana qajeelchaattan deemaa garuu naa amanuu dide obboleessi koo Kaalid.